Booba. Nagaa. Nagaa. Jirta. Akkam? Wayyuma. Nagaa. Jirtu. Akkam bro? Nagaa. Fayyaa. Jirtu. Maali fuulli kee har'a natti hin tolle? Lakki, intala tokko irraa jaalalli na qabee bee. Ma fuulumti kee maa har'a ifa naan taane? Mee kootu ta'i. Mee kootu ta'i. Tole, mee intala tokkooti bee, jaalalli ishii irraa na qabee. Gaafannaan hiriyyaan qabaa naan jette. Hiriyaa. Waan walitti dhabeetu. Egaa hiriyyaa qabaatte kan biraa sii barbaanna kaa. Kan biraa naannoo keenya intala uffataa jettee an sirraa deemtu tokko jira. Ishumallee akka bilbila si wal jijjiirtanii wal isin barsiisaree, maal rakkoo qaba? Isaan ishii malee jaalachuu hin danda'u. Ishii malee bara kana, dubara bara kana amantee moo ishii malee akkamitti jette? Dubara intala sirraa deemtu argeen jira. Kanaafuu walan sin barsiisa, maal rakkoo qaba? Miti beebaa, ani baay'ee ishiin jaaladha. Akka lubbutti ishiin jaaladha. Maal taate, akkamitti akkas naan jetta? Jaalattee hin beektu moo? Anis boonsa nan qaba, shiitii nan qabayyuu. Biiftuu jedhamti, baay'een jaaladha, garuu bilbila illee waliin jijjiirree walis argineen beeknu. Akkumatti irraa jaalalli na qabee ture akkuma kee kana amma. Kanaafuu lafa ishiin itti argamtu nan beekame, akka nan bahee ishii ilaala. Mee waanuma kamiifuu isuma siin jedhe kana mari'adhu. Ayyee, akka haa ta'u. Nagaadha. Jifa? Maaliif? Jirta? Nagaadha. Nagaa? Jira. Akkamaati? Wayyuma? Jira. Jirta? Nagaa. Nagaa keetii? Nagaa. Akkamaati? Jirta? Nagaadha. Akkamaati? Nagaa. Maali nagaa baay'isa? Eembe erga hin gada si argeetu. Ammoo nama hedduu qaba. Jirta yeroo. Nagaa keetii? Akkamaati? Jira. Keetii? Nagaa. Si argachuu koo warra baay'ee gammadeen jira ishee. Maaliif? Akkamii ofii? Nagaa godha. Hojiin haa ta'u? Hojiinis bareeda. Maal hin baddeemu? Haa, naan jechuu dide gosanuma kan bade. Ani baay'ee si barbaadeen ture, garuu si argachuu hin dandeenye. Maali, naguma immoo na barbaadu? Baay'ee waa si gaafachuu yaadeen ture. Maali? Tarii hiriyaa yoo qabaatte jedhee yaadee ture. Isaa si gaafachuudhaaf. Hiriyaa akkamii? Jechuun yoo jaalalli qabaattee jedhee yaade, ani immoo baay'ee si barbaadeen ture, beektaa, guyyaa isa si arguu na rifadhe, beektaa. Qaba. Hiriyaa qaba. Kanan jaaladhu, kan na jaalatu, kanan du'u. Ni qabdamu. Hayyee. Anis yaa hiriyaa nan qaba. Akkasiidha. Hiriyummaadhaaf bakka hin ga'u. Akkasiidha. Beektaa, si sana ani bee baay'ee siin jaaladhaa bee. Anis immoo nama hin jaaladhu hin qabata. Sitti ani bee erga guyyaa san baay'ee rifadheen jira. Garuu amma danda'amaa ta'e aarsaa nan kaffala amma jaalala siif qabu jechuudha. An kafaltiidhaan hin deemu, jaalalaaf, kan nama jaalalaaf እንጂ kafaltiin nama itti utuu hin jiru. Bona. Ante? Oo. Maanni maal taate? Akkam? Jirtaa? Akkam? Akkam? Naguma? Naguma? Jirtaa? Jirtaa? Nagaa keeti? Akkamat? Akkam? Fayyuma? Fayyaa keeti? Maanni? Jira. Akkam? Jirtaa? Maa? Waan ta'e immoo sirraa mul'achaa jira. Maal taate har'a garuu? Fuula kee sirrii miti. Maa? Ara fuulli kee har'a sirrii miti hin fakkaanne. Lakki, yaaduma. Lakki, sirrii miti. Yaaduma. Anis. Dhugaa? Dhugaa, yaaduma. Lakki, sirrii miti, boona akkana miti naa kan. Ayyuu sirraa mul'ataa jira kunoo. Isa sirriidha bara. Intala tokko jaaladheen ture. Gaafannaan hiriyyaan qabaa naan jette. Waanuma godhuun dhabeetan biraan deeme. Anis garaan koo na obsuu beekta. Ikkoo. Intalli si jaallatti siin jechaan ture ani intalli isheen ammati jaallattu walitti akkasiin si jaallattu beektaa? Lakki hiriyyaan qaba naan jette bar. Jechuun yeroo tokko tokko koo dubaroonni nama jaallatanii directuma isin jaalladhan jedhanii. Inni ilaaluun madaalu waa baay'ee jira mitiire. Malee intalli humnaa ol si jaallatti. Situ hin beekne malee baay'ee si jaallatti isheen. Maal quba qabda? Akkana jaalattu maal quba qabda? Hiriyyaan qaba naan jette erga hiriyyaa qabaatte ani lammaffaa hiriyyaan taasisu kanan godha. Lakkii si jaallatti dhiisi natu beekaa si isheen baay'ee si jaallatti. Isheen illee natti himtee turte kanaan dura akka isheen si jaallattu dhiisi si jaallatti intalli. Akkuma maal qabda achirratti? Ara si jaallattu. Ara sirriitti isheerras immoo akkuma asirraa mul'atu kana isheerras baay'ee mul'ata. Maalumaafuu nan yaala yoo danda'amaa ta'e garuu ana natti hin fakkaanne. Ara lakkii dhiisi Natti hin fakkaanne dhiisi. Isin dhugumaadha naa amana. Anatti hin fakkaanne. Natti hin fakkaanne bakka. Namantu ana. Isa si amana garuu Lakkii naa amani bakka Anatti si fakkaata. jaallatti isheen baay'ee si jaallatti. Mana maal taate? Dhugaa baay'ee si jaallatti isheen akka isheen si jaallattu immoo sirriitti hin beeku. Mee haa ta'u maalumaafuu. Ishee bakka naa daawwala ishee waan jiru immoo sin daawwala. Anna Mana kana irra waan jettu ati fayyaa keetii. Fayyaa koo ta'e. Hojiin akkam? Hojiin bareeda. Erga guyyaa san baay'ee na rifachiistee bar. Maal isin rifachiisan dee karaa gubbaa irratti wal argine miti maa inni immoo. Garmalee na rifachiistee yookaan immoo akka tasaa ta'e bee karaa deemaa hin ture. Innaa hojiin akkam si biraa? Hojiin gaariidha. Ani garuu har'a si argachuu koo baay'ee gammadeen jira. Hayyee. Yoo gammadeen jira. Kan koo gochuudhaaf baay'ee aarsaan kaffala fuulduraaf jecha. Kan koo ta'uu hin dandeessu? Danda'u dhufa. Badduu baddee malee jaalala siif qabu aarsaan qaba. Hin danda'u. Na baqaa jabaatu iddoo deemu tokko jecha na gamsuuf Deemuudhaaf? jecha. Bilbila kee illee sana kenna. Bilbila koo Akka boleewwan illee ta'uu naasuu. rakkoon qaba. Kunoo kana naaf bilbili. Akka boleewwan illee. Akka boleewwan naaf rakkoon qabu ishee na gamsuuf. Asii gosa hojii irraan bahaa jira. Yeroo baay'ee asumatti si arga turtu daandii kanarra deddeemta. Ani immoo si jaalladheen jira. Baay'ee tokko sirraa qabame. Jaalala isa kam? Jaalaluma sirrii ciisa dhabaan jira. Kun hirribni na fudhataan jira. Ati? Bilbila kee naaf kenni qaamu. Ani salphadhe akka kee kana jaalataa na. Bilbila kee naaf kenni amma. Maal fakkaata kuni? Saakkaara mana akka kee kana jaalata. Deemu karaa koora. Si argadhaa hin dhuftaa? Hin dhuftaa? Argadhaa hin dhuftaa? Hin dhuftaa?